Karakan sadenu cufani jiran. Karakan sadenu cufu kofo sontane humnu warana karasadenu nuti babbasa jiran. Ummata tikka kuma dibba afurif wai godini kunin ummati nikabu. Sanu ummati godina kana kai nikabu kawarana firmat. Ummata tikka. Ummata tikka kana. Mal goda jirani. Ummati milioni hagami katau ka amara. Complete blockade. Kara wannitin cufa mejir. Debra brahanitin kara gaditin. Kara olitin kombolcha desetin cufa mejir. Kara hun danu wallon communication ifi kunnamti gejjiba irra cufa mejir. Telefon af interneti kale cufa mejir. Wannikun kindawa tau kagarsis. Alella ni jalqabu induratu odo shektichi hin jefamin induratu internetin cufame ture wanni kunin akasitu qinda hejra ani ni kale yosan agar tantate video ijolle oromo madole fi dubarti kawaran kesatti madofte hospitala shawa robiti gefaman Akkumisani achin bayani man yalatin bani konkolata kesa busani dakan. Mata dodosani mata chacharasani dakan. Akk bofattu mata tumani madole jesan. Kunin sera warana kesa let yak. Seri topia kesa let yak. Dini akkas walingono. Madole wali gargarun namoma humanitarian jenna wankanan. Sera kesa Nami tokko dini si ijjesu dhufe gaafa madahe si ijjesu hin dandeenye diina miti akka du'ettu yaadda gargaarsa namoomaa gootaa fi lubbuu isaa baraarta haginni sodaa si ta'u haginni si ijjesu si miidhuu danda'u gaafa inni madahe gargaarsa kan kee barbaade inemi neutralize gootee jirta yoo inni dhukkubellee waaqii yookaan ubamni dandeettiinni si ijjesu kan inni ittiin si dhufeen sun irraa fudhatee neutralize godhee jira. In gargaarsa jechuun gargaarsa namoomaati. Kun jechuun amala seera waraanaa kan addunyaan guutuun ittiin bultu. Garuu ijoollee Oromoo kan yaaliif dhufte dubartii ijoollee xixiqqoo mataa caccarasanii bubburuusanii surrii keessa lafatti wanni jedhanii viidiyoo arge. Viidiyoon sun sa'aatii takkaa fi hin maxxansaa moo hin maxxansuu jedhuuf gaafachaa ture. Anta ka video gos sunu matanse imbeku. Ani video sunu video gos kana matanse imbeku. Matansu. Ani lalu le video gos kana imatansu le. Yon agar tan Facebook yirat wana kasi matanse imbeku. Odo sabni tokki niyokan amari wallaggatu akasnam gore jirami imatansu. Malifi ummati oromo ahari niyokan dallansun ummata wallagga. Ummati wallagga kahe amara wagudu danda. Odo ilu abba borattu wata hingor, odo jimmattu ta hingor, odo boranatti gujittu, harargettu, shawattu, arsittu, balettu ta hingor. Odo gujittu ta hingor wankan. Malife, nami wan sunarge miran dallansu wagoru dandeya jedeyad. Garu wallo tanam matansu fi dirkam. Malife, walloni ummata jechuni. Guutuma guututti saba isa hin jaalanne faallaa isaa dhaabbatuun yookaan diina jedhama marfame. Diini kun ummati kun bakki kun isaa miti baduu qabaa diina jedhuun ummataa waan akkasiitiin marfamee jiru. Ummati jechuun diinadhaan marfamee jiru. Encircled, besieged, enclave. Ummati diinaan marfamee jiru diini si balleessa si barbadeessa biyyiti kan kee asii miti. Kai biyya abbaa keeti biyya gaallattu gali namaan jedhu miidhaanidha qabsuutu jiru arguu dandeenya. Ajjeechaa raawwachuu miti by the way. Ajjeechaa kan duuba yaadi warri ajjeechaa kan dhaqqabse qaba. Criminal mentality menziriyaa jennaan hin afaan seeraatiin warri baranne. Ejjeesuu qofaa miti. Kaayyoon ajjeechaa kana warri kun akkinis buqqa'ee achi deemu yookaan akka sanyii warraa dhabamu.
akkasanyi warra bachirra buqqa'u itine cleansing saba sunirran lafsun qulqulleessu laf barbaada malee ummaa sun hin barbaanne. Yookaan ammoo saba sun lafirra murruq godhanii fixu. Genocidal. Wakan lamaantu jira. Kanaaf waan deemaa jiru kan Oromoon akka inni arguuf ummatii kunin afaan dhumaatii dhaqqabee jira. Afaan barbadaa'uu dhaqqabee jira. Oromoon bor odeeffannoo dhabeerra waan kanaaf dirmachuu dhabe. Birmachuu ummata kanaa dhaqqabuu dadhabee akka hin jenne odeeffannoon kunin akka Oromoon bahuufi jecha jecha waan kana jechuun ummati Oromoo akka inni beekuufi gadhiisa jechuudha. Ansila footoo sun gad hin dhiisu. Wanni aniin footoo sun gadhiisee jiruuf waan kanaaf jechuun ummatii kunin afaan qarqara hallayyaa genocide dugugaa sanyii jira. Garasitti deemaa jira diini. On the cusp of genocide. Kanaaf kunin bilbila qillisa ummata Oromoo dammaqsa ta'uu qaba. Ummati Oromoo arguu qabaa jedhe viidiyoo suni mataa kiyyaa wal dhabaa gadhiisa jechuun. An suni duru viidiyoo gosuun gadhiisa hin beeku. Wanni an kan dubbachuu barbaaduuf rakkoon deemaa jirtu Oromoon hagam tokko akka inni bal'ata akka inni hubatuuf. Ummatii kun jechuun wanni waan kan cufa argaa jiruuf Oromoo waan ta'eef afaan kan waan dubbatuuf Oromoo irra addaan hin cinnu waan jedhuuf nu malee waan bira ka dhaabbatuuf waan hin qabuuf. Yoo ummati kun nu ta'uu fi nu jaalate nuuf dhumatu ammoo nu warri isaan nuuf jecha dhumachaa jiraniif hariiroon keenya jechuun handhuurii keenya karabbiin isaan waliin uume warra maraatiin hin cittu gaafa warri jedhu nu ammoo callisnee teennee laalla. Kana jechuun waliin nuuf gaafachuu danda'u qabna. Daawwattoota keenya jaalatamoo fi kabajamoo kana beekuu qabdanii qotee bulaan Oromoo kunin humna gos kanaatiin waliin wal lolaa jira yeroo ammaan tanaa. Humni gos kanaattu itti duule. Duratti konkolaataa sana agarsiisee jira. Konkolaataa suni lola jechuun warra keessatti warra ammaan tan Oromiyaa irratti duulaa jiru maal fakkaatanii ka jedhu isinuma agarsiisuu fi mee warri Amaaraa meeshaa gos kamii qabaa ka jettanii gaafachaa jirtaniif konkolaataa fi meeshaa waraanaa warri kunin baazuuqaa qabaa, warri kunin dishqaa qabaa, warri kunin waan adda adda makiinaa qabaa, warri kana akkaataan isaan itti haasawaa jiran diinaa biyya alaatiin wal lolaa akka jiranii tokkotti dubbatamaa jira. Akka Misriin wal loluu jiranii yookaan ammoo garee hidhaa laga Abbayyaa Amaariyaa akka ittiin fayyadamne godhee diina Itoophiyaatiin wal lolaa wal balleessaa akka jiranii warra kan dura akka dhaabbatanii jiranii kan dubbachaa jiranii. Kun jechuun maali? Yoo birmadummaa biyya tokkoo kaastee diina biyya tokkoo ka alagaa haasoftee biyyitti tokkini nama biyya kan keetti akka tokkotti hin mararfatte. Lammii biyya kiyyaati, alaabaa tokko waliin jiraanna, daangaa tokko waliin qabna, seenaa tokko waliin qabna, hegera tokko waliin qabna jedhamee olii mararfatan. Diina biyya alaa yoo jedhamu immoo diinii biyya alaa nama jechuun niitii kan kee dabre sirraa fudhata jechuudha. Birmadummaa kan kee cabsee, alaabaa kan kee tuffatee, biyya kan kee tuffatee, beekamtii addunyaan si kenne tuffatee diini kun si balleessu dhufe balleessidha. Weerari yakkii guddaan biyyi biyyirratti gootu yakkii guddaan aggression jechuun weerari jechuun weerari biyya alaa jechuun ajjeechaa jechuudha. Yookaan namni ajjeessuuf si dhufe jechuudha. Ajjeechaa yakkii guddaan lubbuu namaa nama dhuunfaa lubbuu kan keessa si dhufe jechuudha. Akkasini ajjeechaa yookaan yaalii ajjeechaa ajjeechaa jennuuti. Biyyaaf ammoo weeraradha. Yakkii guddaan biyyaaf. Mootummaaf ammoo fonqolcha ta'uu ni mala. State, biyya, mootummaa, government. Addaan baafannuuti jechuun sanumaaf. Kanaaf akkasittuu dhiyeessanii diina biyya alaatiin akka wal loluu tokkotti godhan. Diina biyya alaatiin yoo laltammoo marartii hin qabdu, naasuu hin qabdu, hin balleessita. Si balleessu dhufe. Haliitti dhiyaachaa jiru akkas. Mee warri Amaaraa kun jechuun kagosa diina biyya alaatiin wal loluutti jiranii wal loo dhiyeessan. Wal loo naannoo tokko waliin bulaa jiranii sila biyyi takka meeshaa warri hidhate. Argitanii jirtanii?
oraali durattu argitanin kun jechuun humna achittu ar mulataa jiru keessa takka meeshaa warri qaba meeshaan isaanii gos kana kan fakkaate jechuudha meeshaa warri qaba keessa tokkin yoo kun isin hin geenne suuraa birallee isinii dabala waraanii kun jechuun achittu ka geggeeffamaa jiru warri amaaraa humni liyyuu hayliin amaaraa waraan akkamii qabaa akka jettanii kan fakkaata. Matriyyeessa argitanii? Matriyyeessa jechuun ka qawwee mootummaan dhiyeessuuf. Ka mootummaan meeshaa waraanaa kennuuf. Ka mootummaan gargaaru. Waraan qof qabaachuu osoo hin taane waraanni kun yeroo ammaan tana magaalaa keessa deemee ummata goolaa jira. Ummata inni goolaa jiruun waraanni kun makiinaa waraanaatiin duratti deemaa ture. Oraalii waraana sana agarsiisne turre. Waraanni kun ammaan tan bifa gos kanaatiin magaalaa keessa deemee nam goolaa jira. Bakki waraani kunin itti wal lolaa jiru ummata horsiisee bulaa ummata qotee bulaatiin wal lolaa jiru ummati kun horsiisee bulaa qotee bulaa wal lolaa jira. Maaliif jechuun waan kan hundaayyuu dubbanna rakkoon gad deemaa jirtu ka ummata walloo irratti jechuun duumansi badii ka ammaan tana dhufaa jiru jechuun yoo Oromoon amma dhaabbatee warra kan bira dhaabbatee hin dhaabsifne waan akka malee hamaa ta'uu deema. Warri kunarra Oromummaaf jecha akkasitti miidhaan irra dhaqqabee boori yoo nuun dhaqqabnee fi harreen gargaarre akkam nu Oromoodhaan dubbatan. Wanni nu armatti dubbachaa jiru ummati waraanii irratti baname, ummanni duulii irratti baname, ummati jechuun abaa'oo shan jedhame bakki waraanii keessattuu geggeeffamaa jiru yetaaxxequ haylochi horsiisee bulaa ummata horii horsiifatu. Kun inni magaalaa Wallootidha bakka waraanii keessatti godhamu. Gandarra barbaadaa'ee uummatni keessa baqachaa jiru. Abaa'oo shaneen warra loon tiffatu. Dhimmi Wallooti maaltu nu dhibe? Waan inni barreessu ilaala. Abaa'oo shanee jechuun uummata loon tiffatu akkasii kana. Waraani deemaa jiru kana. Warra loon tiffatu kana jiruun isaanii ammoo akkasitti manca'aa jira. Jiruun isaanii badaa jira. Kaballeessaa jiru ammoo mootummaa silaa isaan bulchuu qabu. Mootummaa silaa loogii godhu hin qabne. Durattuu isin agarsiisa. Footoo kana malee deebisa agarsiisa. Badiin dhaqqabaa jirtu. Warri horiitiisu maasaa warraa. Akkanattu gubachaa jira. Manii warraa akkanatti gubachaa jira. Moonaan loonii warraa akkasitti gubachaa jira. Mooraan loonii yookaan moonaan.